Tokko mucaan baalageedha duraanis akkanaa fi kana haa tortoru ofirraatti dhiisti yaadi maal naan jaan. Kalaas ofirraatti dhiisi gaa egaa haa tortoruu haa egaa obboleeyyan isaa Akkamittiin dhiisa? Itti dhiisi. Akkamittiin dhiisa biyya namaa tana keessa jirra. Eegaa hambititti namaa hin yaaddu. Itti dhiisi Yoo sin jedhe. eegaa nutummaa yoo walitti yaadne malee. Sanii mee akkamittiin itti dhiisuu danda'a? Akkuma 400 tanaan dhaqee isaan duran dhaabbadhu. Yaa boolaa rabbi si haa gargaaruuti. Ni dandeessa. Rabbii si gargaara. Inshaallah rabbiin ni gargaara. Atilleen garuu gara maallaqaa kanaan 600,000 fidii taannaa sirraa damaanaa ta'e akkasitti irra keessaa fi 200,000. Yaa boo sitti hin kijibuuti. Eeyyee. الذي أنعم علينا شهر رمضان الذي جعل علينا النعمة في كل زمان ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا Ashama harka kun hordoftoota ibsaa tuube mee saamni kiyya na bira deebi'ee jira waan inni jiru waliin haa dhageenyu. Hayyee saahib. Hayyee akkami nagaa? Nagaa fayyaadha. Jirta? Irra wallah. Jajjabaadha. Jajjabaadha. Hayyee egaa waan dhiyoo tana walii baay'ee san fa'a. Hayyee. Mee akkam eessaan geessime? An san saahiba kiyya bira dhaqeetiin bakka anilleen gaafadheetiin jira. Saahibni kiyyalleen hedduu takka na kabaje rabbi isaa kabaju. Bakka san saahibni kiyyallee bakka yoo isaan nama ihtiraama qabu taate. Eegaa isinillee beeka dhugaa egaa mucaan keessan akkasitti badii isin balleesse jalee haatanillee eessaan geesseetanii ni hin gaafanne. San badiin teenyuma kaayeti. Eegaa san jalee haatanii yoo gaafattani. Hin gaafanne. Bakka saahibni kiyya bakka waan ati jettee biran kutuu ta'anillee dhiiseetiin jira. Qarshii 800,000 waanumaan itti baase. Waan itti baase 800,000 finnaan kan ta'anillee rabbi jechaan dhiisaa jee Ramadaana. Takkanaati mee akhbaarri keessanoo maal fakkaata marii teessanirraa naa himee. Takkasiitii kaanutilleen wal mareenneetuma jirra. Egaa nama kaas hin jirree fi kaas jiruuttis kaa mareedhees maan hin jira kaa'e. Akkasitti kaa dubaree kaanilleen kaa maallaqa waa xiqqoo harkaa qaba akkamii akkanaa fi kanaan jeeni beeyte. Akkasitti kaa si gargaarraatii maal maal jedhanii hayyee jeetiniin kaa akkasitti kaa maan tana hangaanan duraan siin jeessan irratti kaa naa wilanii amma kaa khalaas ati kaa waan ta'eef kaa waa bakka isin jettan san waan qabu kaa'e. Ati kaa hanga tokko hanga tokko waan dhabu. Saahiba akkas hin jedhe. Saahibni kiyya san waan irra baase bicha sila waan hunda waliin ijaabbate. Miliyoona takkaa fi waan dhaqa maalini. Inni waan gartee murtee faa ilaa jechaan itti bitee gartee obboleessi isaa summii san keessaa kargee itti achi kanna bicha san bichaa irra gaafatee jira. 800,000. Waan ilaaji isaa bichaa. Kaa waan madawaa. Ee waan madawaa bichaadha. Saniifuu an maallaqa fiddee kaashii harkarra naqaninaan yookaan telefoonaan hawwillaan mucaa keessan si wajjin deemee anilleen saahiba kiyyallee akkanaa jee maallaqa kanneefi si baasa. Hayyee kaa takkasiitti kaayiti. Mee kaa amma dura kaa maalinni isin harka hin geenye akkasitti kaamee amma dawwaleetiin gaafadhee kaa. Hangam takka harkaa qabdi? Akkamitti kaa ammaan tana maal harkaa qaba? Faaxii maal harkaa qaba? 400,000 harkaa qaba. Waan duutuun deemtaa mire. Waan hin jirreen deemta saahib. Amma naaf ati imma an akkaan itti sin jedhe dhageesseemi. Aninuu bakka saahibni kiyya beekte akka dhugaana dura wallaan jira. Akkuma si wal beeknu kanatti illee isaan illee wal beekna. Si galte? Inni bakka akkasii miti hunoo wanni irra baaseen ganaa ta'an illee dhiiseetiin jira rabbiif jecha jeemi. Saniifuu dirqama 800,000 inni jee. Ee waa tagartee deebisaaf himaarree minaamin hin qabne. Nafinnaan dhageenyi si hojii baasa mucaa. Yaaboo kaa duuba maalinnis bakka san hin gahu. Eegaa maalinnis bakka san hin gahu. Mee maan tana kaa yoon ifiin dawwalaa olees kaa isaan sunis Hin qabnu kaa naan jaan. Waan hin qabu anis fidadhe. Akkana kaa damaanaa narraa taate siin jee mire. Eega. Anuma silaa maallaqa wanna taate ni jira. Laal beekadhu silaa 800,000 sanii ol ta'e isaarra kaasee si gaafate taan san damaanaa sirraa hin ta'a. Ammoo tana naaf isa wal afaan nu geessitee waliin nu argina. Walitti aaruu wanni walitti aartaniif hin jirtu kaati wal mari'attaniituma kaa. Egaa mari'adhuun sumaan hin jelle beekadhu gaafa. Bira dhaqee saahiba kiyya bira dhaqeetiin bakka. Egaa akkasitti kaa mari'adhuuni kaa akkasitti kaa mee narraa kaa hanga tokko kaa atummaan naa ta'ii bara kaa siin jeetiin ture. Dawwalillee fiyyaameetiin ajaafartiin sirraa qabaa jeeni. Itti hime waan ati natti himte san guutuu itti himeetiin ture bakka. Saniifuu 800,000 fidadhu 400 tana naati nama waliin bar naa fi nama wal afaan keessa jechuu bar hayi. Fakkeenyaaf gaammaan tanaatis egaa namni kun ni qabaataasi ni dhabaasi. Dhugaa. Akkas kaa wanni kun beeka dhugaa namni hogguun fi waan takka balleesse qabaateetiin haa balleessu. Dhugaa keeti. Egaa akkana gaa ilmi hambaa kun miidhame. Egaa jeetumaan eegas booda itti yaadne malee qabaateetiin namni kun qaba balleessu. Dhugaa. Saniifuu kaa mee kaa inninis kaa nama miskiina kana kaa akka godhu waan qabu egaa namni kun beeka dhugaa yoonii fi harka egaa xarraq faa jee harakaata faa godhe si dhiba malee egaa waa namni kaa kufee kanatti nama jala jiru kun waa nama hin dhibu. Inni akkam silaa nama akkamii silaa nama Amma akkas hin jeeti. Mucaa keessa waan inni dalagee si dhageessan. Jala dhuftanillee beeka dhugaa namni yoo qarshii 50 qabaateehu dhufeetii hanganaan qaba. Areera jaanii numa jirti beeka dhugaa aadaa teenya sanitti. Haa silaa Jalallee beekee. dhufne akkasitti mucaan keessan akkas tahee summii obboleessa isaa obaase haala saniin. Inni beekadhu waa'ee dalagaa ta dalagaa isaa ta dalagaa obboleessa isaa maasluufa mana keessaa waa hunda silaa irratti deebise. Sa sa. Baatii meeqa deemee ni wallaan. Mushteefaa meeqaa wajji geessanii Dhugaa. mataa kiyyaaf. Dhugaa namni silaa waa illee keeshaa qabaachuu baatu miilaan illee yoo nama bira dhaabbate silaa sanillee dhugaadha. Badiin kaamaan tana karma kan jirtiti. Sanillee dhiifama nu godhaati kaa. San walumaan bira dhayne jette bara anaa miti. Saahiba kiyya bira wajji dhayneeti yookaahuu an bira dhaqee mari'adheeni inni hanganaan harkaa qaba naan jee akkami jeenii gaafadhee bakka san yoo isaan wanna jaan an furmaata gara takkatti isaanii hojjechiisuu irraa ni muru. San gubbaan ammaa hanga ati amma deddeemtu sun garteen waan faayidaa qabaatii miti xiqqishoo irra barbaaddadhu. Taan anillee yoo irratti anillee damaanaa sirraa hin ta'a. Eega yoo 800,000 illee dhabde ati 700 fi akkana 600 yoo fidde. Yaaboo bakka san waa ni harka niin harka waan itti fakkaattu. Eega bakka san niin harka waan itti fakkaattu. Eega yoo niifiin kaa namni kun bara silaa waa hin gurguramu silaa gurgureetiin firraa irra kaa namni kun namaan gurguramu. Nutiin kun biyya namaa keessa jirra. Eega mana hin qabnu ka gurgurree firraa dachii hin qabnu ka gurgurree firraa eega bakka san buufnu kaa horiin hin jiru. Maal hin jiru jimaan qabu eega akkasii kasii bari. Saniifuu kaa namni kun namni qaban kun namaan gurguramu. Dhugaa keeti sanilleedha. Eega. Amma beeka dhugaaniinis maallaqa duraan lafaa qabu guutu itti fixatee amma beeka dhugaa maallaqa waa takka farkaa fiteeti obboleessi isaa rabbi fayyise alhamdulillah taa'u jira. Saniifuu qarshii 600,000 fidadhu taan damaanaa sirraa ta'eetiin guyyaa damaanaa an sirraa ta'e san gartee guyyaa hangana haasii fidu jeeni guyyaa gartee itti siimit jaalatee illee qabattee anillee akkasii damaanaa sirraa ta'e achi booda waliin dhaynee damaanaa teenya sanillee guunnaaf maallaqa itti guunnaaf jechuudha. Ammoo san ta'ee ammoo 400,000 tan 400,000 waan raashina mana keessaa jechuudha tun. Yaaboo mee waa siimuu mucaa kana mucaa dhiira kiyyaa kana eega ijoollee obboleeyyan isaallee ni jiran Suudii ta'e Ameerikaas ni jiran nuti nama akkana lafaa kee waa balleessu kana waa takka godhuuf hin dandeenyu itti yaadinii fi haayila tortoru firraatti dhiisii naan jaan an garaa if dadhabeetumaan gaa eega nama kaa xiqqisho na gargaaru Kana bira dhaqeet maan xiqqishuu garaa naa laafu kana bira dhaqeet maan hanga sanuu harkadde. Eegaa aniin kunis maatiin qaba. Eegaa mashruufa kiraa mana kanaa eegaa kanaan firaa cufaa beeyte. Saniifuu kaa mee bakka san narraa laaka atummaan dur narraa yoo dhaabbatte malee. Eegaa namni kun hogguun fi walitti aaree jiru beekadhu kaa. Yoo wanni san nama jidduu dhumte malee nama kana dura dhaquunis kaa kanii fi zaataa fi eegaa baay'ee ta'anis bira hin dhaabbatin kaa. Isaan Bira dhaquun nama dhibdiiti. Mee atummaan narraa dura dhaqu tanaasiti. Eegaa. Eegaa afaanuma kiyya taateetuma kaa. Inshaallah tanii sitti himu. Beekadhu gaa namni kun waan irra dhaabbatee dubbatu qaba. Santee immoo dalagaa mucaa keessanillee osoo isaanitti himne ati mucaan akkana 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 dalagee jettee. Itti himee mucaan baala keedha duraanis akkanaa fi kana haa tortoruu ofirraatti dhiisti yaadi maal naan jedhan. Kalaas ofirraatti dhiisi gaa egaa haa tortoruu gaa egaa obboleeyyan isaa Akkamittiin dhiisa? Itti dhiisi. Akkamittiin dhiisa biyya namaa tana keessa jirra. Eegaa hambititti namaa hin yaaddu. Itti dhiisi Yoo sin jedhe. eegaa nutummaa yoo walitti yaadne malee. Sanii mee akkamittiin itti dhiisuu danda'a? Akkuma 400 tanaan dhaqee isaan duran dhaabbadhu. Yaa boolaa rabbi si haa gargaaruuti. Ni dandeessa. Rabbii si gargaara. Inshaallah rabbiin ni gargaara. Atilleen garuu gara maallaqaa kanaan 600,000 fidii taannaa sirraa zamaanaa ta'e akkasitti irra keessaa fi 200,000. Yaa boosittiin kijibuuti. Eeyye. Yoon akkam harkadhe. 50,000 yoon irra kaaye. Yoon akkam harkadhe. 100,000 yoon irra kaaye malee sanii ol sitti hin kijibu. Yaani 500,000 jechuu Dhibba keeti. shan. 500 jechuu keeti. Tanaa'u bar yaafeetattiin fidee. Hayyee mee haa taatuuti. Mee atilleen akkasitti walitti barbaadi yoo taanillee agarte akkasumatti irra kaayi. 500,000 garuu fi jaayizaan. Saniif ganaa boo afur qofaan lafa jira sanuu yoon ifiin kaa'ee kaa dawwalee akkanatti mee kaa telefoonaan naa ergi jeeni. Kalaas. Ergisiise malee sunuu gaa yoo rabbi garaa naa laaffise malee sitti hin kijibu. Mucaa kana bar salaa ifiraatti dhiifte irra hojja. Egaa obboleeyyan isaa akkas jedhe. Salaa ifiraatti dhiifte irra hojja akka badii isaatiin. Yaa boo na dhaammatan. Yaa boo har'a adeera kiyyaantu na dhaammateeti. Akka jabaa na dhaammatanii. Waa dhiisuus garaan na dadhabe. Silaattumaan dhiisa dhugaa akka gocha isaatiin silaattumaan dhiisa. Isaan santu na dhaammate kaan itti dhiisuun dhabeeti. Eegaa mee isinummaan ka na gargaara. Way dalagaa isaa. Kalaas hayyee atillee waan agarte akkasi fidiiti. Ayyee. Anillee dhageetiin damaanaa sirraa ta'e Ayyee. isaanii hojillee mee wal mari'adheetiin inni qarshii hangana harkaa qaba jee akkasii wal mari'adhee si dawwalame. Rakkoon qabuuti. Ayyee mee atummaan irraa afaan kiyya ta'eeti dura naa dhaabbuuti. Ayyee. Rabbi si haa gargaaru. Mee akkasitti. Kalaas obboleessa jedhiisi akkas godheetiin Ayyee. saayiba kiyyaa fi obboleessi isaa sanillee bira dhaqeetiin hangana hangana qaba jee akkam goonaa mee taannaa damaanaa irraa taa'aa jeeni isaanillee mari'adhee si dawwalaa 500,000 fidii kottuuti. Akkasitti taan itti kannineeti taan damaanaan sirraa fudhadha. Inshaallah rabbi kheerra waliin nu haa tichaasu. Hayya bibii kiyya akkasitti kaa taan araaraa jira bara ammallee eegaa isaan kana jidduu ganaa fixuu jiraami. Taan gaafa araaraa san irratti illee itti naa qabdu. Laala waan ilaajaa bicha si gaafate wanni ilaajaa tun maallaqa mana keessaa bicha baasee saniifuu itti yaaddeetuma guyyaa osoo itti hin dheeresine baatii osoo itti hin dheeresine guyyumaa xiqqoo qabattee damaanaa sanillee anillee na gartee laal eegaan sirraa si amaniitiin saayibaa duraa wajjin nyaanne damaanaa sirraa ta'een akkasitti maqaa kiyya kana kanan balleessine akkasitti dhuftee damaanaa taate keessan narraa cuftaan. Hayyee rakkoon qabuuti. Sanillee kaa anuma irra dhiisisaniiti. Eegaa akkasitti kaa atummaatu beeka dhugaa isaan saniis nuuf isaanis kaa. Sumaatu waliin nu araarsee kaa. Akkasitti kaa nu jidduu fixa namni kun walitti deebi'uu mala boodarra. Rakkoon qabu isin jidduu hin fixatan. Yalla ayyee kheerri waliin nu haa tichaasu. Hayyee bibi. Yalla ayyee na kennaa. Yalla. Yalla ayyee na kennaa. Yalla halkan gaarii. Yalla ayyee.